بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمتوتا في جالتمتوتا بلين خي خم مسلمة بكم جرتن هندتو نجافي رحمن ربي سنرها هاجراته إن شاء الله فيديو أرانتنا خنا خيستي صبا قربا خناتي في وان إني صبا إسا خلين خطاب قرآن رتها سوها قسم نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام يسرتها صون كبدي سنفدي هذا فيديو خنا شير قرودان إسافي فكاتو تكيسا ورا صبا كنا خنا نبي ربي ترتها صون هند برا نجاني سنينجا فيديو إسا سندق إسا فيديو إسا توجه وين جوجو ترتي قارين. Yeroo baay'ee obboloonni keenya kan musliimaa Kiristoos Iyyasuus yookaan Masiihii isaan hin duune hin fannifamnes qaxxitaa gara samiitti ol ba'ee jedhu. هيه أكو مدة جيسان أكا مسلمتوني أمانتي وأكا مسلمتوني جانتي ني إيسان نبي الله إيسان جت ودهم فني فمنه هنا جه فمنه كاتي توما غرا سامي والبهاني جاني جه إيرو قادم تني جنة مالف جتني جتيو نقافته وان قرآني جوف واربين قرآن إيسا خيست نوفي بسي جروف واربين قرآن خيست نودبته جروفه نوتيس نبي إيسان هم فني فمنه هن أجي فمنه نجياني غرا سامي والبه أمان تنسمي خيس جرا جنة أمان نجت شورا غرو صباح يا خنا خطاب ما خيسا أكني في نبي الله إيسان هم فني فمن أكهن أجي فمن برسنتي دبتك كأني في إني جرس ميراو البهجرو خطاب ما خي ساينسي فيدا وأنا تجتون سلالة جتشورا فيديو خي خلفو سراتي فيديو رابو هندستو صباح هندستو أنا صباح هنغان دندي هنغرب بين دنديسن صباح خان أمة حفيبسو هندسو جتشورا أبلين خي سنيلن هنغا دنديسنين شير قرودان أمة برا صوبي ساخنا أمة براتي في دري باسو هندرد بين راجع جتشورا مي غرا كابتن كبدي سينو دفت هذا برو ماتيوس بقولنا ديدي ميجا هلاكو صدوم يسقل رات كنجا إساني راتين نو غرا فودرات سيكه أدى إساتين قوم بفهمه إنيو يسوع يشوف خاني رادو بشو جرهوني أكستيو بداي شولا إساني راتي سيكه شو أدى إساتين قوم بفهمه يا أباهو yoo danda'ame xoofoon kun ana irra haa darbu ta'us garuu akka fedhee kootii osoo hin taane akka fedhee keetii haa ta'uu jee kadhate yesus adda isaatiin gombifamee jechuudha rabbii isaatittiif dhiheessee rabbii isaa kadhatee jechuudha akkasuma wangeela yohaanis boqonnaa 8 lakkoofsa 20 takka irraa ilamaan 22titti ani niin deema isin na barbaaduuf jirtuu jee ta'us garuu cubbuu keessaniin duutuu bakkaan dhufu jirullee dhufuu hin dandeessu yookaan harkachuu hin dandeessanii jee isaanitti dubbate yookaan isaaniin jee ja yesus maal jesirratti ani niin deema isin na barbaaduuf jirtuu je na barbaaduu je ani niin deema je malee niin ajjeefama hin jenne niin fannifamas hin jenne jechuu wangeela yohaanis boqonnaa 8 lakkoofsa 20 takka irra deemtee dubbachuu dandeessa jechuudha ani niin deema je malee niin fannifama hin jenne jechuudha. akkasuma ibroota qabxii kana sirnaan dhaggeeffadha qalbii teessan guutuudhaan dhaggeeffadha buleen kiyya ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 7 irratti maal jaa jechuudha yesus biyya lafaa kana irratti biyya lafaa tanarra yeroo jiraachaa turetti sagalee guddaadhaan imimmaaniin kadhataa fi waywaataa gara isa du'a isa oolchuu danda'utti dhiyeessee sababa inni ulfina waaqayyoof gadoof deebisee isatti of kenneefis kadhanni isaa qeebalamee maal jeesirratti sababa yesus waaqayyoof gad qabee waaqa kadhatee ija imimmaaniitiin adda isaatiin gombifamee akkasitti rabbii isaa kadhatee fi maal ta'e kadhanni isaa irraa qeebalame jechuun maal jechuudha du'a oole jechuudha wanni yesus kadhate san maali wanni nuti beekuu qabnu wanni yesus kadhate yaa rabbi du'a na oolchi jee inni rabbii isaa kadhachuu beekuu qabna jechuudha kanaaf waan yesus yaa rabbi du'a na oolchi jee rabbii isaa kadhateef jecha kadhanni isaa irraa qeebalame isaaf dhagahame jechuun du'a oole jechuudha jechuudha karaa gabaabaadhaan. akkasuma quraana keessatti quraana suuraa afuraffaadhaa suuratu nisaa ayata 158 irratti isin ayata 157 irraa kaafattanii hanga 159 dubbifachuu dandeessanii 158 irratti akkana jaa rabbiin ammaas waan isaan nuti masiihii isaa ilma maryam masiihii isaa ilma maryam ergamaa rabbii ajjeefnee jirra jedhaniif isaan abaarree isaanitti fakkeeffame malee isa hin ajjeefne hin fannisnes jaa rabbiin nuti sababni nabii isaan hin ajjeefamne ol fuudhamne jennuuf sababa kanaaf hono rabbiitu quraana isaa keessatti nuuf dubbate jechuudha akkanii fi nabiyyallah isaan hin ajjeefamin akkanii fi inni gara samiidhaa ol fuudhame rabbii guddatee ol taheetu nuuf dubbate jechuudha quraanuma isaa keessatti jechuudha. kanaaf nuti waan quraanni jawutti amanna malee akkanumaan ifumarraa kaanee waanuma agarre yaaduma sammuu keenyaatti hin deemnu yookaan yaada sammuu waanuma nuti fakkaate waanuma sheekootiin nu jettetti hin amanu jennu quraanatti amanna akka keessanitti paastoroota jala kaayatanitti nuti wanta jala yaanu jechuudha sheekootii jala kitaabatti amanna jechuudha. sobat jala yaanu jechuudha nuti sheekootii dhugaadhaa jala ni yaana garuu soba jala hin yaanu yaani soba namni uumee kaayu jala mee ammas yaani du'a yookaanu
duu yesus irratti wal dhabbii jirtu jechuudha. Yani yeroo yesus duu san jechuudha akkaataa inni duu irratti wal dhabbii achirratti jirtu mee waliin haa ilaallu jechuudha. Waldhabbii isaa kana maaliif nu himtaa yoo kan jettan taatanii waldhabbiin yesus irratti argamte du'a yesus irratti argamte du'uu dhabuu isaa argamsiisa jechuudha. Yoon ifinni dhugaadhaan du'e taate du'a isaa irratti waldhabbiin abadan hin argamtu jechuudha. Kanaafin kana isin qabadhe isin dhufe kanallee akka qalbii takkaan dhaggeeffatan jechuudha. Maatiyoos boqonnaa 26 lakkoofsa 20 takka irraa ilamaa lakkoofsa 24 irraa guutuu qabdanii dubbifattan isin achirratti wanni achirratti ibsamu yookaan achirratti dubbatu jechuudha. Yihuudaa namni jedhamu yesus kana du'aaf dabarsee akka inni isa kanne dubbataa jechuudha. Yihudaan kun ammoo du'a gosa lama akka dubbate amma fakkeenyaaf kan fi waangeela Maatiyoos irra kalaalle kun Yihudaan akka yesus kana du'aaf dabarsee kanne dubbataa jechuudha. Yihudaan yesus du'aaf dabarsee kanne kun du'a gosa lama yookaan du'a garagaraa akka inni fidue du'a garagaraa lama akka du'e dubbate jechuudha. Ammas waangeelummaan kitaabnummaan isaanii Maatiyoos boqonnaa 27 lakkoofsa 3 irraa 5 yookaan dubbisan taatan asirratti Yihudaan jechuudha yani iffannisee akkanii fidue lubbuu isaa fannisee jechuudha wayitti farraasee akkanii fidue dubbate jechuudha. Akkasuma hojii ergamtoota boqonnaa takka lakkoofsa 15 irraa ilamaan lakkoofsa 18 irraa namichi hunja mindaa jal'ina hojjeteef isaaf kaffalameen lafa bitee jira. Yihudaan kun jechuudha mindaa inni jal'ina inni hojjetaniif isaaf kaffalameen lafa bitee jira. Akkasuma mataadhaan kufee qaamni isaa ni tarsa'ee mar'umaan isaatis hundi isa keessaa jigee mataadhaan kufeeti jaqareefu maal jenne Maatiyoos boqonnaa 27 lakkoofsa 3 irraa 5 irratti inni iffannisee du'ee jira. Ammoo hojii ergamtoota boqonnaa takka lakkoofsa 15 irraa 18 irratti mataadhaan kufee mar'umaan isaa hundi keessaa yaa'ee adda tarsa'ee du'ee jira. Kana jechuun waldhabbii guddaadha. Namnummaan inni kun yesus sababa yesus du'aaf isa kanneef jecha walla yani isaato akkana jaanii dheeysanii kun dogongora guddaadha jechuudha. Akkasuma ammas dogongora biraa kan inni isiniif himini jira qabxuma kana keessatti Maatiyoos isa jalqabaa kalalla kanarratti Yihudaan kun akkanii fi birrii 30 yookaan saantima 30 wayii masgiida yookaan mataskaana isaanii keessatti facaase mataskaana keessaa namni biraa fuudhee lafa akka awwaala du'aatiif ta'u jecha namni biraa lafa akka bitee dubbataa jechuudha. Namni biraa ammoo hojii ergamtoota kalalla kana irratti jechuudha. Hojii ergamtoota boqonnaa takka lakkoofsa 15 ilamaan 18 irratti kalalla kana namichi kun mindaa jal'ina hojjeteef isaaf kaffalameen lafa bitee jira. Yihudummaan kun akka lafa bitee dubbatee jechuudha. Kun garuu Maatiyoos irratti Yihudaa osoo hin ta'in namni biroo akka lafa bitee dubbataa jechuudha. Kunilleen waan nu galchuu miti nuti fedhu abbaan fedhaa bitu garuu kan beekuu qabnu inni kun du'a gosa lamaa duudha. Yeroo takka iffannisee du'ee jira yeroo takka immoo mataadhaan kufee adda tarsa'ee mar'imaan isaa hundi lafa yaa'ee akkasitti du'ee jira jechuudha. Kunilleen dogongora guddaa irratti mul'ate jechuudha. Akkasuma waangeela Maatiyoos boqonnaa 26 lakkoofsa 47 irraa ilamaan 50tti inni dabarsee Yesuusin kennuuf ture sun Yihudaan jechuudha. Milikkitiidhaaf inni ani dhungadhu isaa qabaa jeen. Yihudootaan jechuun uummata Yesuus qabuudha deemu maal jeen milikkitaaf akka milikkiti namni an dhungadhu isaatu Yesuus isa qabaadhaa jeeti uummata Yihudaa san ajaje jechuudha. Akkana jeen jechuudha. Jaraan jee ture attam barsiisaa hojii deemee Yesuus hin dhungate jechuudha. Yommus jarri itti hiixatanii jechuudha. Yesuus hiixatanii Yesuus qaban jechuudha. Yihudaan deemee Yesuus akkamiyaa barsiisaa hojii isa dhungannaani Yihudoonni Yesuus qaban jechuudha. Duraan milikkitaaf akka namni hin dhungadu Yesuus jee himee fi mire akkas jechuudha. Akkasuma waangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 47 irraa ilamaan 48 tti barattoota 12 keessaa tokko Yihudaa kan jedhamu isaan fidee Yesuusin dhungachuudhaaf gara isaatti dhihaate. Yesuus garuu Yihudaa dhungachuudhaan ilma namaa dabarsitee kennitaa jeen. Asirratti kan dubbatamu kan asirraa argamu maal beektaa? Kan jalqabaa Maatiyoos irratti kan dubbatamu Yihudaan Yesuus dhungateeti uummanni Yesuus qaban jechuudha. Garuu Luqaas irratti maal jaa Luqaasi? Osoon fi Yihudaan isa hin dhungatiin Yesuus dubbate dursee dubbate jechuudha. Kunillee waldhabbii takka jechuudha. Akkasuma waangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 8 difama waangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 3 irraa ilamaan 9tti Yesuus waan isatti dhufuuf jiru hundumaa beekee ka'ee itti adeemee jira. Mee ajaa'iba laalame kunfaan qabxii ajaa'ibaati. Eenyuun barbaaddu jee gaafate Yesuus jechuudha uummata Yihudaa kana isaaniin jedhee isaan immoo deebisanii Yesuus namicha biyya Naazreet jedhan deebisanii Yesuus namicha Naazreet barbaannaa jedhanii deebisanii jechuudha. Kana irratti Yesuus innoo ana jedheen Yihudaan inni dabarsee isa kenne isaanuma wajjin ni dhaabbata ture. Yeroo inni innoo ana isaaniin jedhetti gara booddee isaaniitti deebi'anii ni kokkufan Yihudoonni kokkufanii jechuudha. Sujuuda yookaanu
Luqaasii fi kan Maatiyoos irraa illee kan adda tahe Yohaannisii kana jechuudha. Maaliif jennaan Yesuus osoonii fi Yihudaan dabarsee isa hin kennin osoonii fi Yihudaan isa hin dhungatin ifumaaf beekee wanta hunda beekee deemee itti dhaqe uummata kanatti. Maal jaa Yesuus waan isatti dhufuuf jiru hundumaa beekee ka'ee itti adeemee jira. Ifiif deemee jechuudha itti uummata waan isatti dhufu deemu beekee jechuudha. Ergama rabbiitii rabbii waan isa dhufu ni beeksisa jechuudha. Kanaaf kunilleen dogongoroota ajaa'ibaa kanii fi du'a Yesuus yookaan qabamu Yesuus irratti argamu kunilleen akka Yesuus hin qabamin agarsiisee jechuudha. Qabni kun Yesuus hin qabamne hin ajjeefamne jechuudha. Karaa samiidhaa bahee jechuudha. Malaayikaan namni biraa bakka isaa ajjeefame jechuudha. Akkasuma ammas du'aa ka'uu Yesuus jechuun eeganii fi isaan du'ee jaanii amanan. Du'aa ka'uu Yesuus ammoo isaan du'ee jaanii du'aa ka'uu isaa kanarratti illee dogongora ajaa'ibuutu jira. Akka inni du'aa ka'een illee jalaayin kuffisa jechuudha dogongoraanan. Yesuus du'aa ka'eetii karaa samii bahee jinnii minaamin jaanii haasawwan hunda jalaayin kuffisaa jechuudha qabxii ragaadhaan jechuudha. Mee wangeela Maatiyoos bana dhaa'imee isinumaan dubbisaa jechuudha. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 28 lakkoofsa 3:7 irratti kunoo ergamaan gooftichaa waaqa irraa gadi bu'ee dhufee dhagicha balbala awwaalichaa irraa garagalchee waan irra taa'eef itti guuttadha isin kana isinumaan dubbifadha isin jeetiin jira. Wanni asirratti isin ibsu barbaade yani ergamichi waaqayyo tokko ta'uudhaan isin ibsu barbaade jechuudha. Ammas wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 5:6 awwaalicha akkuma ol lixaniin jechuudha warri Yesuus barbaadu dhufa walleemni dargaggeessa tokko uffata adii dheeraa uffatee cinaa gara mirgaatiin taa'ee argan. Yani ergamaa tokko argan jechuudha. Maatiyoos irrattis Luqaas irrattis ergamaan tokko. Garuu Luqaas keessa hotame Maarqosii fi Maatiyoos tokko ergamaa tokko jechuudha. Ammoo Luqaas keessa hota. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 3:5 awwaalicha keessa yommuu lixan garuu gooftaa Yesuus hin arganne. Yesuus hin agarre jechuudha. Tasa namootiin lama waaqa wayyaa calalaqaa isaa uffatanii isaan cinaa dhaabbatan. Ajaa'ibuma oolan. Kan harreefu maal jee Maarqoosis ergamaa lama jee Luqaasis ergamaa tokko jee Maarqos. Luqaas illee ergamaa tokko jee. Deebi'ee jechuudha no dhiifama. Maatiyoosiitu ergamaa tokko jee dhiifama na guddaa. Maarqos illee ergamaa tokko jee jechuudha. Luqaasiitu ergamaa lama jee. Kunillee dogongora guddaadha jechuudha. Ergamaa lama argamu ergamaa tokko agarran. Akkasuma wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 20 takka irraa 28 irratti no 20 takka irraa 2 wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 10 takka irraa 18 tti dhiifama lakkoofsa dogongore gadi jettee awwaalicha keessa Maryam jechuudha. Maryam gadi jettee awwaalicha keessa ilaalte Maryam jechuudha. Ergamoonni waaqayyoo lama uffata adii uffatanii iddoo Yesuus kaa'ame ture. Inni tokko mataa duraan inni kaan immoo miila jalaan utuu taa'u agarte jechuudha. Kunilleen Yohaannis illeen ergamaa lama ja'a Luqaas ergamaa lama ja'a Maarqosii fi Maatiyoos ammoo ergamaa tokko ja'a. Kamtu hayyeegamee akkuma ilaale waldhabbii yookaanuu awwaala keessaa Yesuus ka'uu keessatti dogongora hedduu ilaalle san keessaamee macaafni qulqulluun hafuura qulqulluun barreeffamee minaamin ja'anii kiristaanonni haasa'an jechuudha. Macaafni qulqulluun egaa hafuura qulqulluudhaan barreeffame jechuudha. Hafuurri qulqulluun kun jechuudha Maarqoositti yookaanuu Maatiyoositti ergamaan tokko dhagaarra taa'uu hime jechuudha. Ammas Maarqositti dargaggeessi awwaala keessa taa'uu hime jechuudha dargaggeessi tokko. Luqaasitti ammoo namoonni lama awwaala yani awwaalaan ala yookaan awwaala keessa osoo hin taane taa'uu yoo himu. Yohaannisitti ammoo ergamoonni yookaan namoonni lama jechuudha awwaala keessa taa'u. Hafuurummaan qulqulluun kaanitti lama awwaala keessa kaan awwaala ala kaan ammoo dargaggeessi tokko awwaala keessa ergamaan tokko awwaala ala. Maali hafuura qulqulluu kami kan kitaaba kana barreesse. Mee hafuura qulqulluu kami kun gaafii xiyya kana kiristaanonni hundi mee naa deebisa yookaan gurbaa kana namichi kun jechuudha haa kanaaf deebisu jechuudha. Yookaan namni yoo naa deebisaan qabaanne silaa isaan deebisaan qabanii afaanumaan dhufanii soba haasa'uu arrabsa yoo ta'e malee deebisaa biraa waan hin qabneef mee namni yookaan paastoroonni isaanii deebisaa naaf kannaan isin jaa hafuura qulqulluu kamtu barreesse jechuudha.